كانني أوت البوك وانسمي كافي دليرون تنكنامي يوم أنا باكور كيومي يبوكم دلاغانا بخصوص يومرا ينيارا رانجل كبومي أسجرا قلبي كوي سابرا كانني يوت البوكو وانسمي كافي دليرون تنكنامي يوم أنا باكور كيومي يبوكم دلاغانا بخصوص يومرا ينيارا رانجل كبومي أسجرا قلبي كوي سابرا رياض سمكو نفس السبب ديمولي أيوكو قد جنالتهم كديم ونركتي أكمتين الرفي بلا آلكو بيا لالا كاي يفيكو تنقر لانكو سلقاني رياض سمكو نفس السبب ديمولي أيوكو قد جنالتهم كديم ونركتي أكمتين الرفي بلا آلكو بيا لالا كاي أفريقو تنقر لانكو سلقاني Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyo Abbaa tokkummaan Hafuura Qulqulluus hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Ameen. Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti kan jaallatamtan qulqulloonni isaa karaa gooftaa keenyaa lammaffaa kan dhalattan ijoollee Waaqayyoo kan taatan addunyaa kanaa golee garaa garaa irratti kan argamtan nagaan Waaqayyo gooftaa jiraataadha isiniif haa ta'u. Addumaan waldaa Maraanaataa Yesuus kan tooraa onlaayinii irratti argamtu keessatti kan argamtan tajaajiltoonni akkasumas amantoonni guyyaa har'aa kanas hojii Waaqayyoodhaa hojjechaa kan jirtan adaraa hojii Waaqayyoo harkaas fuudhuudhaafis qophooftanii kan jirtan hundumti keessan akkam jirtu. Nagaan Waaqayyoodhaa isiniif haa ta'u. Warri nu tajaajilaa jirtanii eebba bara baraatiin eebbifamaa. Waaqayyo ammallee ulaa Waaqaa banamaadhaan isin haa eebbisu. Egaa ani obboleessa keessaniif tajaajilaa keessan eebbaa warraatii hojii Waaqayyoodhaa walii wajjin hojjennaa. Mootummaa Waaqayyoo walii wajjiniin babal'isnaa. Ganama kanattis fuula keessanitti kanan argame sagalee Waaqayyoodhaa dubbachuudhaafidha. Sagalee Waaqayyoo immoo Waaqayyootu qaba. Namni ofii isaa irraatii hin qabu. Kanaaf isa hundumaa dursu hundumaa gararraa ta'ee sagalee Waaqayyoodhaa dhaga'uudhaaf Waaqayyoon walii wajjin kadhanna. Qulqulluu mootii bara baraa danda'aa keenyaa si galateeffanna. Maqaa gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin galanniif kabajni bara baraan siif haa ta'u. Jireenyi keenyaa geggeessaa keerraa harka keerraa dhufe. Maqaa gooftaa Yesuusiin Waaqa keenya waan taateef si jennaa si galateeffannaa. Maqaa kee kabajaan ol qabna. Galanni kabajni ulfinni dhuma hin qabne siif haa ta'u. Yaa Waaqa keenya nu ijoolleen kee fuula kee dura kan deddeebi'aa jiru hirina hedduu qabna. Mudaa baay'ee qabna. Cubbuu hedduu qabna. Dhiigni ilma isaa Yesuus Kiristoos immoo cubbuu hundumaattiin qulleessa jedhamee sagalee keessa qulqulluu keessatti barreeffamee jira. Cubbuu goone hundumaa, dogoggora goone hundumaa, hanqina qabnu hundumaa
dhiiga hoolaa faasikaa keenya dhiiga Yesuusin raawwattee nu qulleessi. Namoota ba'aa baatanii deddeebi'an utuu hin taane dhugumaan ba'aan isaanii irraa lafa kan dha'e bilisummaadhaan warra mootummaa kee keessa deddeebi'an nu taasisi. Ganama kanaaf guyyaa har'aa kanaaf kan barbaachisu dubbiin sagalee keetii dhowwaa tokko malee nu bira haa ga'u. Waaqa banamaa nuuf kenni nu eebbisi. Maqaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuusitiin diiyaabiloosiin rukutii faana keenya jalatti gadi isa tumi. Karaa kamiin iyyuu yaadni Waaqayyoodhaa akka galma hin geenyeef danqaa coba kan ta'u gufuu kan ta'u humna du'aa ka'uu Yesuus gooftaatiin raawwatee diiyaabiloos kan dhahame haa ta'u. Oo Waaqayyo kana waan gooteef ulfaadhu. Maqaa Yesuus ilma keessa jaallatamaatiin ameen. Sagalee Waaqayyoodhaa ganama kanaaf walii wajjin ilaallu mata duree galfata wangeelaa hin awwaalin jedhudha. Galfata wangeelaa hin awwaalin mata duree jedhu walii wajjiniin ilaalla. Guyyaa har'aa kanatti geggeessummaadhaan qixa adda addaa irratti hojii Waaqayyoo galfataa kan fuudhan obboloonni nu gidduu jiru. Damoota hojiin itti kennamu geggeessitoota kanaaf Waaqayyoon kadhachuun nuuf ta'a. Caalaadhumatti immoo dubbii Waaqayyootiin isaan gorsuun, dubbii Waaqayyootiin isaan geggeessuun, karaa itti agarsiisuun immoo ga'ee keenya. Sagaleen Waaqayyoo kun warra qixa adda addaatiin iddoo jaarsummaatti, iddoo koreetti, iddoo eegdummaatti hojii Waaqayyootiif warra dhufaniif addumaan ergaa addaa yoo ta'u, ergichi isaan duwwaa utuu hin taane nu hunduma keenya immoo kan ilaallatudha. Sababiin isaa hundumti keenya galfata wangeelaadhaa fuudhuudhaaf adaraa jedhamneera waan ta'eef. Maal jedha mata dureen keenya si'a tokko duubatti deebi'ee si yaadachiisa. Galfata wangeelaa maaliin godhinedha? Galfata wangeelaa hin awwaalinidha. Wangeelli galfata yookiis imaanaa Waaqayyo biraa amanaa hundumaatti kennamudha. Tajaajilaa duwwaa utuu hin taane amanaa hundumaatti imaanaa kennamudha wangeelli. Kan namoota murtaa'e utuu hin taane jechuudha. Kanaaf waa'ee imaanaa isa nutti kenname kanaa dubbii Waaqayyoo beeffachuudhaan walii wajjiniin ilaalla jechuudha guyyaa har'aadha. Isa duraa Qorontos boqonnaa 9 lakkoofsa 16 hanga 18 maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisaa akkana jedha. Wangeela lallabuu kootiin of jajuu hin danda'u. Kana himuun ana irra jira. Kana irraan barbaadama. Wangeela yoo lallabuudhaa baadhee garuu anaaf wayyoo. Fedha kootiin utuun kana godhee gatii nan argadhan ture. Fedha koo malee erga ta'e garuu hojiin kun Waaqayyo biraa adaraa anatti kennamuu isaati. Egaa bu'aan koo maaliree? Bu'aan koo lallabuu kooti. Wangeelaan isa argachuun anaaf in ta'a tures utuu hin gaafatin. Wangeela tola namatti himuudha. Lakkoofsa 17 irra deebi'een dubbisaa. Fedha kootiin utuun kana godhee gatii nan argadhan ture. Fedha koo malee erga ta'e garuu hojiin kun Waaqayyo biraa adaraa anatti kennamuu isaati. Nama Waaqayyoodhaa Phaawulos waa'ee wangeelaa jecha ifaadhaan hojiin wangeelaadhaa adaraa Waaqayyo biraa kennamu malee namni tokko ofii isaatiin beeksisa hojii bakka duwwaa hojii ba'e dorgomee ani iddoo kana hojjedhee iddoo kana dhaabbadhee hojjechaa faayidaa wayii nan argadha jedhee namni kan itti galu akka hin taane fedha abbaa sanaatiin
barbaacha abbaa sanaatiin utuu hin ta'in waamicha akka inni ta'e, adaraa akka inni ta'e, galfata akka inni ta'e, imaanaa akka inni ta'e haala ifaa ta'een dubbata warra Qorontositti. Isa duraa Qorontos 9:16-18 kanan dubbise. Macaafa qulqulluu keessatti waa'ee imaanaaf galfataadhaa kan dubbatu fakkeenyaan kan gooftaan Yesus barsiise keessaati wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 14-18 irratti wanti barreeffamee jiru jira. Wangeela gooftaa keenyaa Yesus Kiristoos Maatiyos kan barreesse boqonnaa 25 lakkoofsa 14-18. Yesus itti dabalee dubbiin kun akka nama biyya fagoo dhaquudhaaf ka'eeti. Inni hojjetoota isaa waamee akka humna isaaniitti isa tokkotti meetii 5,000, isa kaanitti meetii 2,000, isa kaanittis meetii 1,000 kenne. Biyya fagoo adeeme. Namichi inni meetii 5,000 fudhate si'uma sana dhaqee ittiin bitee gurguree meetii 5,000 buufate. Inni meetii 2,000 fudhate immoo meetii 2,000 buufate. Namichi inni meetii 1,000 fudhate garuu dhaqee boolla qotee meetii gooftaa isaa in awwaaleedha. Itti fufee yaanni isaa hin jira. Booda itti dhufna. Warri namoota adda addaa sadiitti galfati kenname akka sagalee Waaqayyoo kanaatti. Namooti sadanuyyuu meetiin kan itti kennameef hojiin akka hin dhaabbanneefidha. Sababii abbaan hojichaa karaa dheeraa deemeef, biyya fagoo deemeef, hojiin akka addaan hin cinneef isa bakka bu'anii galfata kana akka adeemsisanii fi hojiin adaraan kenname. Kennamuu keessatti immoo humni isaanii ilaalameera. Inni 5,000 baachuu danda'u 5,000 kenname. Inni 2,000 baachuu danda'u 2,000 kenname. Inni 1,000 baachuuf sochoosuu danda'u immoo 1,000 kenname. Akka humna isaaniitti sagalee jedhutu jira. Abbaa hojichaatu beeka lafa humna jaraa. Garuu immoo waan itti kenname baachuu danda'u waan humna isaanii gararraa immoo itti hin laanne. Namoonnis maallaqa fuudhanii warri lamaanii abbaan 5,000 fuudheef abbaan 2,000 fuudhe yeroo sana dhaqanii hojiirra oolchan. Keessumaa abbaan 5,000 fuudhe maal godhe jedha. Si'uma sana deemee 5,000 ittiin buufateedha. Beellama biraa keessa hin galle. Taa'ee itti yaanne. Maal godhu laata jedhe. Ka'ee horii kana fudhadhee baduus hin jenne. Calluma dhee kaa'uus hin jenne. Yerooma sana hojiitti galeedha. 5,000 fudhate. Abbaan 2,000 saaluma kanaan. Inni 1,000 fuudhe garuu humni isaas 1,000 baachuu danda'a. Ishee 1,000 sanayyuu dhaqee awwaale. Waaqayyo gooftaan nu haa oolchu. Isa duraa Ximootiyoos 6:20 irratti immoo sagalee akkas jedhutu jira. Waa'ee adaraa, waa'ee galfataan dubbachaa. Yaa Ximootiyoos wanta adaraa sitti kenname jabeessi eegi. Dubbii midhaan hin qabne isa wanta qulqullaadhaan mormu irraa wanta sobaa isa beekumsa jedhamee dhugaadhaan mormu irraas fagaadhuedha. Aasaa irratti maal jedha yookiis gara jalqabaa isaa irratti yaa Ximootiyoos wanta adaraa sitti kenname jabeessi eegiidha. Eegii duwwaa miti. Adaraan inni kan gooftaadha. Yeroo baay'ee adaraa guddaadhaaf xiyyeeffannoo barbaadu siiriyees kan ta'edha jechuudha. Sababiin isaa yeroo baay'ee adaraan kun yeroo kennamu xiyyeeffannoo guddaadhaan akeekkachiisa guddaadhaan wajjiniin kennama. Kan Phaawulos Ximootiyoositti dubbatu duwwaadhaafan akkas jedhe miti.
Gooftaan Yesuus yeroo Phexrositti adaraa kennuutti ka'e gara samiitti ol ba'uudhaan fuuldura Ximootiyoosiin Phexrosiin Gooftaan Yesuus na jaallattaa jedhee isa gaafate. Eeyyee yaa Gooftaa jedhee deebisaaf. Atiyyuu beektaa akkan si jaalladhu kun ifaadhaa jedhee deebii deebise. Ammas irra deebi'ee hoolota koo eegedda booddee irra deebi'ee yaa Simoon ilma Yoonaa na jaallattaaree jedhee gaafate. Eeyyee yaa Gooftaa akkan si jaalladhu atiyyuu beektaa jedhe Phexrosis irra deebi'ee. Ammas si'a sadaffaa gaafanni gaaffii gaafatu. Phexros si'a sadaffaa gaafatamuu isaatti hin gadde hin na'e. Atiyyuu beektaa naan ilmoolee koo eegi hoolota koo eegi. Adaraadha jechuudha. Galfati inni kan Waaqayyoodha. Inni Waaqayyo nutti kennu kun galfata kan biroorra baay'ee guddaa, baay'ee cimaadha, xiyyeeffannoo guddaa kan barbaadudha. Phaawulos ilma isaa hafuuraatiin kan inni jedhees dhugaama kanadha. Wanta adaraasitti kenname jabeessiiti eegedha. Ximootiyoosittis kan kenname maalidha? Meetii yookiis birrii yookiis doolaarii yookiis ijaarsa wayii piroojeektii wayii otoo hin taane Ximootiyoositti adaraa kan kenname lubbuudha, sabadha, abbaa hafuuraati, paasterii waldaati, waldaa Efesooniitti soortuu ta'ee tajaajila namni kun. Kanaaf kan isatti kennamaa jiru waa'ee qabeenyaa, waa'ee piroopertii utuu hin taane waa'ee lubbuu namootaati, waa'ee jireenya namootaati, waa'ee mootummaa Waaqayyooti. Phexrosittis kan kenname ilmoolee koo, hoolota koo jedhee kan Gooftaa Yesuus irra deebi'ee itti dubbatu warra reef gara Gooftaa dhufan, warra hafuuratti ijoollee ta'an, xobbee ta'anis, warra mana Waaqayyoo keessa yeroo dheeraa turanis hunduma isaanii ilmoolee koo, hoolota koo jedhee saba itti kenna Gooftaa Yesuus. Kanaafi adaraan inni kan macaafa qulqulluuf inni kan mootummaa Waaqayyoo kun adaraa kan biraarra kan inni guddaa ta'eefi Waaqayyootu amanee lubbuu namatti kenna. Waaqayyootu amanee nama namatti kenna. Waaqayyootu amanee saba ofii isaatii ilma isaatiin bite namatti kenna jechuudha. Akkuma beektanii meeshaan bitamu tokko kan isa ulfaachisu qarshiin ittiin bitamedha. Meeshaa isin qarshii 10 bittanii mana keessanii fi meeshaa isin qarshii 100,000, 50,000, 10,000 bittanii mana keessan yookaan ofitti fannifattanii deemtan yookiin immoo mana keessan keessa waajjira keessan keessa kaa'attanii ittiin sochootan, ittiin hojjettan wal caala. Maalidha? Safartuu isaatu gatiin ittiin bitamedha. Sabni Waaqayyoo kun warra dhiiga ilma Waaqayyootiin bitamanidha. Kanaaf galfata guddaa, adaraa guddaa. Keessumaa warri gara geggeessummaatti dhufan, warri saba Waaqayyoo tajaajiluudhaaf fuuldura dhaabbatan, adaraa isaan fuudhan adaraa guddaa kan inni ta'uufi waa'ee qabeenyaa duwwaa, waa'ee birrii duwwaa, waa'ee galiif baasii duwwaa miti kan isaan fuudhan. Waa'ee jireenya hafuuraa, waa'ee lubbuu dhalootaati kan isaan fuudhan. Ganaa warra amananiif, warra amananii mana Waaqayyoo keessa jiraniif hordofuudhaaf, jajjabeessuudhaaf, mootummaa Waaqayyoo keessatti kunuunsuudhaaf, nyaata gahaa nyaachisuudhaaf, tika gaarii kennuudhaaf adaraa fuudhu waan ta'eef. Kanaaf galfati inni kan macaafa qulqulluu kun galfata cimaadha. Galfati wangeelaa kun galfata cimaadha. Imaanaa guddaadha. Kanaaf maal jedharee Phaawulos wanta adaraa sitti kenname jabeessii eegeera. Kanaaf imaanaan macaafa qulqulluu kun imaanaa isa guddaadha kan jennuuf kanarraa dhugaa kanarra dhaabbanneeti. Adaraa kanaaf egaa adaraa keessumaa adaraa wangeelaa. Adaraa wangeelaa yeroo jennu waa lama of keessaa qaba. Kanas yaadachiisee darbuun barbaada. Ergamni wangeelaadhaa waan gurguddaa lama of keessaa qaba. Tokkoffaan namoota gara Waaqayyoo hin dhufin jiran dhugaa itti ba'anii gara mootummaa Waaqayyootti dabaluudha. Lammaffaan immoo warra amananii mana Waaqayyoo keessa jiran
bartuu godhanii fakkaattuuf duuka buutuu Kiristoos taasisanii guddisuudha. Kana lamaan of keessaa qaba jechuudha. Ergaa wangeelaa yeroo jennu. Ergaan wangeelaa kun egaan kan inni raawwatamu adaraa kanaaf bakka bu'oota yookiis ambaasaaderoota Kiristoos taanee addunyaa kanarra kan jiru nudha. Hojii kana galmaan naagaa adaraa kana fiixannaa baasa jedhee Waaqayyo kan inni amanee itti laate. Addunyaa kanarraa bakka bu'oota Waaqayyoo ta'anii hojii kana itti akka fufsiisaniif kan Waaqayyo ripireezenti godhe kan bakka buufate Waaqayyo warra Kiristoositti amanan nuyi ijoollee Waaqayyooti, nuyi tajaajiltoota Waaqayyooti, nuyi garboota Waaqayyooti, nuyi geggeessitoota Waaqayyo mana isaa keessa nu kaa'e, nuyi lallabdoota, nuyi faarfattoota, nu Waaqayyo karaa adda addaatiin kennaa Hafuura Qulqulluutiin mana isaa keessa kan nu kaa'edha jechuudha. Egaan nuyi yeroo addunyaa kanarra jiraannu isa Waaqa keessa jiraatu kaampaanii Waaqayyoodhaa bakka buuneetu addunyaa kanarra sochoona jechuudha. Ambaasaaderoota Waaqayyoo taaneetu addunyaa kanarra jiraanna jechuudha. Kana duwwaa miti afaan Kiristoos taaneetu namootatti dubbanna jechuudha. Nuni afaan Kiristoos karaa Kiristoos nuyi namoota kan birootti haasa'atudha. Kiristoos ammatu ka'ee nama gooftaa hin qabne tokko, nama musliima ta'e tokko, nama ortodoksii ta'e, nama kaatolikii ta'e tokko, nama waaqeffataa ta'e tokkotu arge Yesuus. Deemee karaa irratti tuutti dhufe maal jedhee itti dubbata? Maal jedhaan? Mucaa koo sin jaalladha. Siif jedheetan du'e. Ilaalimee laa godaannisa barruu koo irra jiru kana ilaalimee. Ilaalimee cinaacha koo kana ilaali. Karaa eeboon na waraane ilaalimee. Kana kanan teessumaaf seexan harkaa si baasuudhaaf mootummaa kootti si galchuudhaaf bara baraan si jiraachisuufani si du'e mucaa koo jedhee ofitti qaba. Utuu karaatti itti dhufee jechuudha. Fizikaalii deemeetu itti dhufee Yesuus. Haasaa biraan qabu. Meerti siyaasa akkasii kana maaliif duukaan buutu ati? Maaliif polotikaa akkasiin deeggartus akkasiin immoo maaliif mormitu ati? Ati maaliif qonna akkasii dhattee hin qottu? Maaliif daldala akkasiin bantu? Biizinesii akkasii maaliif Ameerikaatti hin jalqabdu? Maaliif ati Dubaayitti akkas dhattee hin gootu? Itoophiyaatti dhattee kana maaf hin hojjettu? Hin jedhu itti dhufe Yesuus. Isa kana namni hundumtuu beekaa yaala hin danda'a humna isaa qabaannaan. Garuu Yesuus jalqaba utuu karaatti deemee nama tokkotti dhufe, nama isa hin beekne tokkotti dhufe kan inni itti dubbatu sin jaalladha. Cubbuu kee hundumaa argeera. Hirrina baay'ee qabda nan beeka. Isa sii dhiiseera, siin dhiisa. Kottu na duukaa bu'i jedhaaniin. Kanaan duras yeroo addunyaa kanarra deddeebi'aa ture warra qurxummii qaban bira dhaqeetu kottu na duukaa bu'i. Nama dhaabatee qaraxa walitti coru yookiis immoo nama gibira sassaabuun ka'eetu kottu na duukaa bu'i ittiin jedhaaniin. Kanaaf waamichi Yesuus har'a utuu dhufee kanadha. Garuu Yesuus fizikaalii qaamaan deddeebi'ee dhufee har'a akkasittiin hin dubbatu. Maaliif hin dubbatu? Bakka bu'oota qaba addunyaa kanarraa. Amanee kan itti kenne. Amanee kan itti laate. Bakka bu'oota qaba. Kan hojii kanan hojjetu jedhee itti laate. Bakka bu'oota qaba. Ambaasaaderoota kaatee deemeera. Dhugoomsa tokko yeroo tokko kitaaba wayii tokko irraan dubbise. Kanaan dura barumsa biraa keessatti isinitti dubbadheera ta'e hin beeku. Yoon dubbadhes mata duree kanaa wajjin waan wal ilaallatu fi isinitti dubbadha. Yeroo gooftaa Yesuus akka fakkeenyaatti dubbatame malee nama barsiisuudhaaf jechuudha. Waan kanatu taatee kanatu ta'ee jira jechuu miti. Garuu kitaaba irratti barreeffameera fakkeenyummaan isaa. Yeroo gooftaa Yesuus gara samiitti ol ba'ee hojii isaa hundumaa xumuree du'ee du'aa ka'ee gara samiitti yeroo ol ba'ee Gabri'eel samii keessatti gaaffii tokko isa gaafate. Ergamaan Gabri'eel gaaffii tokko gooftaa Yesuusin gaafatee jedha. Maal jedhee gaafatee? Hojii hamma kanatti dadhabdee hojjechaa turte. Waggaa hamma kana lafarra jiraattee waggaa 33 walakkaa addunyaa kanarra deddeebitee hojjechaa turte sana gattee dhuftee maal goote? Hojii sana dirree marratti gattee dhuftee jedheetu gooftaa Yesuusin gaafateedha. Barruun sun achumaan gooftaa Yesuus akkas jedheedha. Namoota 12 qabaadhe. Namoota 12 qaba. Namoota 12 sanan bakka buusee dhufee isaan immoo addunyaadhaan waliin ga'u itti fufsiisu jedheetan isaanitti kenneen dhufeedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhuguma bartoota isaa duuka buutota isaatti imaanaa kana kenneetu deeme.
isaan immoo darbaa dabarsaa maal godhan fidanii nu biraan ga'an. Iji kun nu bira ga'ee kan maseenneef nu bira ga'ee akka daandiirraa hin banneef nus bakka bu'oota Kiristoos ambaasaadarota Kiristoos taanee addunyaa kanarra jirra jechuudha. Isa lammaffaa waanan dubbadhu kanaa calluma jedheetan sammuu keessaa fuudhee dubbadhatu hin taane macaafa qulqulluu keenya keessa jira. Isa lammaffaa Qorontos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 hanga 20 isa jiru irraatti wabeeffadheetan hundaa'uudhaan dhugaa kana isinitti dubbachaa jira. Kutaa sanaa deemetanii dubbisaa. Akkana jedha maqaa gooftaa Yesuus nan dubbisa. Kanaafis namni kan Kiristoos yoo ta'e uumama haaraadha. Inni moofaan darbee kunoo inni haaraan dhufeera. Kun hundumtu Waaqayyo isa karaa Kiristoos ofitti nu araarse biraa ta'e inni hojii araarsuu isaa kanas namootatti akka dabarsinuuf nuuf kenne. Kunis Waaqayyo irra daddarbaa namootatti lakkaa'uu dhiisee karaa Kiristoos biyya lafaa ofitti araarse jechuudha. Ergaa araara isaa kana immoo adaraa nutti kenne. Egaa nuyi afaan Kiristoos taanee ergamneerra. Waaqayyoos karaa keenya isinin dhageessifata. Waaqayyootti araaramaa jennee qooda Kiristoos taanee isinin kadhannaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf afaan Kiristoos taanee ergamneerra jedheetu jecha ifaa ta'een kaa jechuudha sagalee Waaqayyoodha. Ergama keenya kana jechuudha. Imaanaa nutti kenname kana jechuudha. Galfata kana akka nuyi hin awwaalle egaa isa nutti kenname sana akka namicha sadaffaa gararraatti dubbifanne sanaa nus adaraa nutti kenname kana akka hin awwaalle akka ittiin hojjennu Waaqayyo nurraa barbaada. Garuu yeroo baay'ee namoonni galfatatti kenname kana galmaan hin ga'an. Wangeela lallabuudhaaf nama hundumaatu waamame. Yesuus fayyisaadha jedhee nama akka isaa gooftaa Yesuus Kiristoositti hin amannetti wangeela lallabuudhaaf nama hundumaatu waamicha kanaa qaba. Adaraa kanaa qaba. Warra amanan immoo mootummaa Waaqayyoo keessatti guddisuudhaaf akka obbolootaatti gahee qabna. Akka geggeessitoatti immoo tajaajiltootaaf geggeessitoonni mana Waaqayyoo keessa jiran gahee qabu. Imaanaa kana galfata kana akka nu hin awwaalle akka itti fufsiifnu Waaqayyo nurraa fedha. Haa ta'u malee yeroo baay'ee namoonni hin awwaalu. Imaanaa kana galmaan hin ga'an hin dhiisu. Xiqqooma ishee ho'isanii akkasii na ilaallata dubbichi natti kennameera jedhanii xiqqooma socho'anii isa booddee immoo hin dhiisu hin awwaalu. Maaliif laata? Isa kanaa walii wajjin ilaala. Namoonni maaliif yeroo baay'ee galfata kanaa akka awwaalan dirqama isaanitti kenname kana akka isaan awwaalaniif wantoota isaan dirqamsiisan tokko tokko ilaalla. Inni jalqabaa sababii namoonni galfata isaanitti kenname awwaalaniif inni tokkoffaan dhibaa'ummaa irraa kan ka'edha. Dhibaa'ummaadha. Yookiin immoo yeroo mijaa'aa eeguudha. Yeroo kana caalaa mijatu dhaggeeffachuu irraa kan ka'edha. Sagalee Waaqayyoo keessaatii macaafa lallabaa boqonnaa 11 lakkoofsi 10 akkas jedha. Namni yeroo hundumaa qilleensa gaarii eeggatu sanyii facaasuu hin danda'u. Namni yeroo hundumaa gara duumessaa ilaalus midhaan isaa makarachuu hin danda'udha. Maal jedha? Namni yeroo hundumaa qilleensa gaarii eeggatu sanyii facaasuu hin danda'udha. Haala mijataa yeroo gaarii arrammoo bokkichi walirraa cituu didee arrammoo bokkichi ganamaa kaasee maqiccicaa jedhee namni qilleensuma gaarii taa'ee eegu gadi ba'ee qotiyyoo isaa kan hin camadan sanyiin facaasu. Yookiin immoo maali bokkaan baranaa hin jiru ganaa kana caalaa sirriitti rooba hin taane ammayyuu qo'aa hin eennaalee qilleensuma bareedaa isa ofii isaatii barbaadu utuma eegu biyya ollaa isaatii ishee margateen qotatee facaafatee yeroo biqilu inni ammayyuu hin facaasu jechuudha. Maal eega? Qilleensa mijataa eega. Qilleensa gaarii eega. Maal jedhaa? Namni yeroo hundumaa qilleensa gaarii eeggatu sanyii facaasuu hin danda'uudha. Yeroo baay'ee galfata wangeelaa kan awwaalluu fi maalirraa ka'eeti? Haala mijataa eenna. Dhibaa'ummaadha.
yeroo kana caalaa wayii een ganaa wantas gabboomnee yeroon bayti wangeela lallabi kunootti bakka ila ammadha yeroo wangeela lallaban amma afaanni kee dubbachuu danda'a amma sirriitti baratteetta amma sirriitti beetta amma sirriitti dubbachuu dandeessa amma sirriitti nama gahaa taateetta yeroon nuun jedhu wayii waan dhufu nutti fakkaata garuu kun dhibaa'ummaadha akkas miti dubbichi maal godhe namichi inni jalqaba meetii 5,000 fuudhe shima sana hojiitti gale achi goree as goree waan biraadhaan yeroo isaa gubuun barbaan maallaqa isaa fudhatee yeroo sanaa gara biizineesii isaatti qajeele. Kanaaf namoonni galfata isaanitti kenname akka isaan awwaalan kan godhu akka isaan imaanaa kana nyaatan kan taasisu inni jalqabaa dhibaa'ummaadha jenneera. Beellama murtaa'aa hin taane beellamuudha. Beellamichi hin beekamu hin beellamna sammuu keenya keessatti nan ba'a wangeelaaf nan hojjedha wangeelaaf nan jiraadha wangeelaaf yeroo nan kenna wangeelaaf mishinariin ta'a wangeelaaf kanan ta'a jennee beellama wayyaanna garuu guyyaan isaan beekamu. Beellama murtaa'aa waan hin taaneefi borisin wa beellam iftaan isin hin beellam kanaaf caalaattuu aadaa nutti ta'a wangeela lallabuun nurraa fagaachaa deema warra mootummaa waaqayyoo keessa jiran bartuu Kiristoos gochuun nurraa fagaachaa deema kanaaf dhibaa'ummaan diina wangeelaati jechuudha ijoollee waaqayyo. Inni lammaffaanoo yaada mataa keenyaa kan waaqayyoo irra caalchisuudha kunis dhukkuba guddaa. Warroota galfatitti kenname sadan wangeela Maatiyos boqonnaa 25 keessatti duraan dubbifanne keessaati sababni inni guddaan namichichi inni galfatatti kenname meetii 1,000 dhaqee awwaale sun sababa inni awwaalee fi lakkoofsa 24 irra jira. Lakkoofsa 18 irratti awwaaluu isaa dubbata. Lamaanuu nan dubbisa akkana jedha. Namichi inni meetii 1,000 fudhate garuu dhaqee boolla qotee meetii gooftaa isaa awwaaleedha. Lakkoofsi 18. Lakkoofsi 24 immoo akkana jedha. Namichi inni meetii 1,000 fudhates immoo dhufee yaa gooftaa ati nama gara jabeessa iddoo ittiin facaasinii galfattu iddoo ittiin bittimsiniis walitti qabattu ta'uu kee ani beekaa jedhe. Maal godhe namichi kun ati jabaadhaam. Kan keena gadan barbaachisu mede lallaban moo galchu akkasii namni hojiin hojjenne haasaan moo galchu haasaatti immoo jabaa maal jedhe ati jabaadha gara jabeessaadha iddoo itti hin bittimsinee walitti qabuu dandeessa ati jedhe nama gara jabeessa iddoo ittiin facaasinii galfattu iddoo ittiin bittimsinii walitti qabattuudha mate nan ilaallatu jechuudha ituun facaasinuu ati hin galfattadhe utuun bittimsinuu walitti qabattadhe kanaaf naqee awwaale guddaadhaa matedhe jabaadhaa matedhe lallabuutti kee meetiin immoo isarra boolla keessa jira meetiin immoo isa awwaalameetu amma fidaa gaafa jedhamu ishee awwaara irraa dhadha'eetu baasee dhaabbata isa booddee harkaa butaa jedhame warra hojjetaniif badhaasatti dabarsan namichi isa caalmaa qabuuf 11,000 kennan jechuudha 10,000 qaba ture. Kan isa tokko sanas itti dabalanii fi namichi garuu iddoo adabaa iddoo ilkaan qaruu deeme. Yaa ijoollee gooftaa waaqayyo nu haa gargaaru. Yeroo tokko tajaajila tajaajiluun optionaalii wayii tokko nutti fakkaata edda galfata fuunee booddee waanuma filannoo keenya wayii yoo barbaanne tajaajillee yoo barbaanne dhiisnu dhimmi kun jireenya keenya irratti dhiibbaa akka hin qabnettitu yaanna. Barsiisa gooftaa Yesuus kutaa kana keessatti barsiise garuu namtichichi sababii meetii sanaan daldaaluu dhiisee awwaaleef jecha iddoo boo'ichaatti iddoo adabaatti iddoo ilkaan qaruutti akka kenname dhugaa ba'ama. Kanaaf firdiin eessarraa jalqabaadha macaafni qulqulluun iddoo aarsaarraa jalqabaadha. Barsiisota ta'uudhaaf hin ariifatinaa namoota dura bu'uudhaaf hin ariifatinaa kan macaafni qulqulluun jedhuuf kanaafidha. Yookiin ittiin hojjennee bu'aa buusuudha yoo dhiisne garuu firdiin nutti ta'a jechuudha. Kanaaf waaqayyo jabeessee nu haa gargaaru. Yaada mataa isaatii fidee gaa namichichi kutaa kana keessatti yaada mataa isaatii kan akkamii fidee maal barbaachisaa amma gooftaan koo kuni meetii 1,000 nattaa kennuyyuu malee inni qabeessa jabaadhaa yoo barbaade qabeenya iddoo barbaade dhaqee fudhataa kan nama biraa sammaarrachuu danda'a inni fidi jennaan fiduudha inni rakkina maallaqaan qabu bakka kana kan itti kenname daldaaliidha inni garuu filosoofii kana hundumaa xaxeetu hawaalee kaa'e.
yaada mataa isaatii yaada waaqayyoo irratti fe'e. Yaada waaqayyoo caalaa yaada ofii isaatii fide. Yeroo baay'ee dhugaa wangeelaa akka awwaallu kan nu godhanis kanumadha. Yaada waaqayyoo caalaa yaada mataa keenyaa dursisiimu. Namichi kun kanaanitu gowwoomfame. Hojichi ga'ee namoota murtaa'ee qofaadha jennee yaanna. Isa kanaadha yaadni mataa keenyaa. Wangeela dhugaa ba'uuf ani kennaa isaan qabu. Ani beekeen dubbadhu. Yoonnaa dhituun namatti dhugaa ba'u gaaffii na gaafatan akkam ta'a. Kun kennaa koo miti jechuun maal jechuudha? Yaada mataa keenyaa yaada waaqayyoo irratti dubbadha. Waaqayyoo namni hafuura waaqayyoof keessaa qabu. Yaa abbaa keenyaa jedhee namni waaqayyoo waammachuu danda'u. Namni Yesuus gooftaadha jedhee dubbachuu danda'u. Hundumtuu dhuga baatuu isaa akka ta'e dubbata. Nuyi garuu hojiin kun kan warra kennaa dhuga ba'umsaa qabaniiti jenneet waan macaafni qulqulluun hin jenne uumuudhaan hojicharraa of fageessina. Kuni arras dhukkubadha. Arras kun hojii wangeelaatti gufuudha. Inni sadaffaan sababni yeroon koo baay'ee deemaa waan jiruuf daddafeen dubbadha. Kutaama tokkoffaadhaan fixuu waan hin barbaaduufi sadaffaan gatii inni baasisu ilaaluun gatii nuuf baafamu arguu dadhabuudha. Kan akka awwaallu nu taasisu jechuudha. Akka galfatni wangeelaa awwaalamu kan nu taasisu gatii inni nama baasisu ilaaluudhaan gatii isa nuuf baafamu immoo arguu dadhabuudha. Kuni namoonni akka isaan wangeela awwaalan godha. Eeyyee wangeelichi gatii nama baasisa. Yeroo murtaa'ee fi ilkaan nama qarsiisa addunyaa kanarratti. Gadi nama jechisiisa. Yeroo murtaa'eef nama ari'atama namatti fiduu danda'a. Garuu dudduuba isaa gatii baafamutu jira. Abbaan lallabaa boqonnaa 11:1 akkas jedhe. Bara baay'ee booddee deebitee waan argattuufi midhaan kee bishaan irra ceesisii nama biyya fagoo jiruun ga'eera. Maal godhedha? Facaaseedha. Nyaata kana ergeedha. Laga ceesiseedha. Nama fagoodhaaf jiruuf kennedha. Maal godhadhe? Wanti kun gaaf tokko naannee dhufeetu argattaadha. Bara baay'ee booddee deebitee waan argattuufedha. Abbaan Ibrootaa immoo Ibroota 11:26 akkasedha. Inni ija isaa gatii isaa isa booddee irra waan kaateef sooroma Gibxii hundumaa irra sababii Kiristoosiin arrabsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakkaateera. Namni kun ija isaa maal godhe? Bu'aa isaa isa fagoorra kaate. Jireenya irraa miti. Waan naannoo isaatii arra calaqqisu miti. Mana mootummaa keessa jiraachuu waanuma guddaadha silaa. Isa yommuu Gibxi keessatti Gibxiin yookiis biyyi Misraa biyya durumaa kaastee sivilaayizdi taate teekinooloojii yeroo addunyaan kun hin argatiniin qaroomina addunyaa kanaa kan argatte biyya sirni mootummaa bulchiisa isheetii qindaa'aa turte. Biyya sana keessatti mana mootummaa keessa jiraachuun hojii guddaa taayitaa guddaa ture. Museen garuu abbaan Ibrootaa akka dhugaa ba'uuf badhaadhummaa isaa isa booddee irra kaa'ate jedha. Sababii Kiristoos kakuu haaraa keessatti kan inni dhalate. Museen garuu kakuu moofaa keessa taa'etu eenyuudhaaf arrabsama? Kiristoosiif arrabsama. Kakuu moofaa keessa taa'e kakuu haaraa keessatti. Isa ganaa dhufee dhalatu Yesuusiif arrabsamuu badhaadhummaa isa caalutti lakkaate. Maaliif? Jechi guddaan isa jalqabarra jira. Inni ija isaa gatii isaa isa booddee irra waan kaateefidha. Nama iji isaa rakkina irra dabarsee booddeetti arguu danda'u. Asii achi fagootti arguu danda'udha jechuudha Museen. Kanaaf rakkina dhufu, gidiraa dhufu, arrabsoo dhufu, homaa hin lakkoomne ija isaa isa booddee sana lakkaachaa deema. Gatii isaa lakkaachaa deema. Gatii isaa tilmaammachaa deema. Herrega isaa herregachaa deema. Warri kanan goone garuu imaanaa isaanitti kenname awwaalu. Gatii waamichi kun nama baasisu ilaalaniitu gatii waamichichi namaaf baasisu garuu arguu dadhabu jechuudha. Kan akka hin taaneef Waaqayyoo nu gargaara. Wangeelaaf jecha waan dhiisuudhaan dachaa dhibbaa argachuun akka jiru dagatu jechuudha. Macaafa qulqulluu keessatti wangeelaaf jedhanii warri waa dhiisan ulfina isaanii, yeroo isaanii, qabeenya isaanii warri dhiisan dachaa dhibbaa akka galfatan sagalee Waaqayyoodhaa dubbatu. Biyya lafaa kana irratti dachaa dhibba. Bara dhufutti immoo jireenya bara baraa. Kunis Maarqos 10:28-29 akkasumas 30 jira. Nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin. Phexros kana irratti kunoo nuyi hundumaa dhiifnee si duukaa buuneerraa jedheeniin
Yesuus immoo deebisee dhugumaan isinitti himaa eenyullee mana yookiis obboloota yookiis obboleettota yookiis haadha yookiis abbaa yookiis ijoollee yookiis araddaa anaa fi wangeelaaf jedhee kan dhiise bara jireenya isaatiitti ari'atamuudhaan yoo ta'e iyyuu manneen obboloota obboleettota haadhota ijoollota araddaas dachaa 100 in argata. Baraa dhufuttis jireenya bara baraatti in galaa'edha. Ilaala gooftaa Yesuus kan hin dubbatu jechuudha. Biyya lafaa kanarratti rakkinni ari'atamuun yooma jiraate iyyuu maaltu jira jechuudha. Dachaa 100tu jira. Hamma addunyaa kanarra turruutti dhanni kun eebba isa jennuudhaan kun ari'atamni garuu akkuma jirti ta'e jechuudha. Bara dhufuun immoo jireenya bara baraatu jira. Gatii isa kanarra ija keenya kaa'achuu qabna jechuudha. Waamicha keenya akkan awwaalle. Inni arfaffaan adaraa kanatti itti amantaa gahaa dhabuutu itti amantaa gahaa gaafa dhaban hojii kana dhibaa'ummaadha ilaalu, keellasiidha ilaalu, irra keessa ilaalu, gatiitti kennuu didu. Akka dhuguma Waaqayyo nutti kenne itti quufuu dadhabuu, dhugaadhaan waa'ee baasuu isaa dagachuu, dhugumaan wanti kun waa'ee baasu, hojii cimaa ta'uu isaa dagachuudha. Kanatu akka adaraa kana imaanaa kana awwaalan namoota taasisa. Maal jedha Phaawulos isa duraa Qorontos 16:9 irratti warri ittiin morman baay'een yoo jiraatan iyyuu hojii guddaadhaa fi hojii waa'ee baasu hojjechuudhaaf karaan anaaf banameera. Ari'atanna jiraatu, mormiina jiraatu iyyuu malee hojii kana keessatti hojii guddaaf hojii waa'ee baasu hojjechuuf karaan naaf banameera. Kanaaf hojiin wangeelaa hojii guddaadhaaf hojii waa'ee baasuudha. Gatii dhiigaa ta'uusaa dagachuun, itti qaana'uun, itti saalfachuun akka hojii kana awwaalan nama godha. Akka galfata kana awwaalan nama godha. Gooftaa Yesuus garuu Maatiyos 10 irratti maal jedhe? Lakkoo 32-33 irratti itti fufeensi Yesuus eenyullee namoota duratti eenyu akkan ta'e dhugaa ba'e yoo mul'ise anis abbaa koo isa waaqa irra jiru duratti dhugaa nan ba'aaf. Eenyu illee namoota duratti yoo nagane garuu anis immoo abbaa koo isa waaqa irra jiru duratti isa nan ganaa jedhe. Ilaala. Kanaaf dhugaa ba'uun Kiristoosii eenyuun durattiyyuu mootii isa ta'u, garbicha isa ta'u, isa guddaa isa ta'u, isa xinnaa duratti Yesuusiin dhugaa yoo ba'an dhugaa namaa ba'ama. Yesuusiin yoo ganan garuu innis guyyaatti nama ganuu qaba jechuudha. Kanaaf itti saalfachuudhaan galfata wangeelaa, imaanaa wangeelaa awwaaluun salphina guddaadhaaf nama qopheessa jechuudha. Inni shanaffaan xumuruudhaaf jedheen daddafee dubbachaa jira. Jireenya keenya keessatti dursa laachuu fi dadhabuudha. Hojii guddaa, hojii dursu ta'uusaa dagachuudha akka awwaalan nama taasisa. Jireenya keenya keessatti isa hangafaa ta'uusaa dagachuudha. Kana hubachuu dadhabuudha. Maatiyos 6:33 irratti ajandaa jireenyaa isa jalqabaa akka inni ta'e gooftaa Yesuus dubbateera. Kana hubachuu dadhabuun garuu akka awwaalan nama godha. Ja'affaaf inni dhumaa wanta hafuuraa aramaa waan lafarraatiin gaafa nama keessatti hudhamu. Wanti hafuuraa aramaa wanta lafarraatiin gaafa nama keessatti hudhamu namni galfata sana imaanaa sana awwaala. Luqaas 8:7 darbee 14 irraati sanyii faca'ee keessaa kaan qoraattii keessa bu'ani qoraattichis wajjin biqilee isaan hudheedha. Hiika Saamu'eel 14 irratti akkasidha. Lafti qoraattii fakkeenya warra dubbicha dhaga'anii yaaddoon sooromniif qannoon jireenyaa dacha'anii isaan huunaanii ija utuu hin godhatiniin hudhaatti hafaniiti jedha. Maaliidha wanti aramaa ta'ee hudhaa godhee achitti nama hambisu gaafa hiika isaa dubbatu 14 irratti kaan yaaddoodha. Dhiphachuudha callumadanii. Jireenyaaf bor akkaman ta'a? Barri koo maal ta'a? Waggaan dhufu anaaf maal ta'a? Barri itti aanu anaaf maal ta'a? Gaa'illi koo maal ta'a? Dinagdeen koo maal ta'a? Tajaajilli koo maal ta'a? Asumatti nafaa laata? Asumatti naaffadhaa laata? Jechuun yaaddoon hudhaadha, haramaadha. Kunis waan biyya lafarraa rafaadha. Inni kan biraan immoo sooromniif qannoonedha. Inni kun immoo waan gaggaarii ture. Biyya lafaa irratti sooromni, biyya lafaa irratti qannoon, jireenya irraa hafaan, jireenya gaariin, jireenyi mijataan yeroo laallu eebbadha. Garuu haramaadha isaan kunis. Namni gaafa sooromu, gaafa qannoon itti dhufu waa'ee sooroma isaa sana tiksuu, waa'ee qannoo isaa sana itti fufsiifachuu malee
waa'ee wangeela dhugaa ba'u, waa'ee mootummaa waaqayyoo babal'isuu ittiin fufu jechuudha. Hin dagata jechuudha. Jireenya hafuura isaatiitti hin hudhama jechuudha. Hin miidhama jechuudha. Hin liqinfama jechuudha. Wanti lafarraa haramaan itti ta'ee waan hafuuraa namaa gaafa hudhu namni dhugaa wangeelaadhaa itti fufsiisuu irraatii dadhaba jechuudha. Ati garuu obboleessa koo obboleettii koo imaanaa wangeelaa itti fufsiisuudhaaf waamamte. Kanaaf imaanaa sitti kenname raawwadhu malee hin gatiin, hin awwaalin. Waaqayyoo nu haa gargaaru. Gooftaa waliin galateeffannee xumurra. Kabajamaadhaaf danda'a qulqulluu Waaqa bara baraa, gaarummaa keessa guddaaf sagalee keessa jiraataadhaaf galanni siif haa ta'u. Dubbii kee dubbannee finne miti. Hamma dubbachuun nuuf ta'u hafuurri kee nuuf ayyame. Hamma ati nu hubattu jettee nuuf laatte irraati. Isa dhageenye dubbii kee kanaaf galanni siif haa ta'u. Waaqa banamaa dhufe kanaaf maqaan kee ulfaatu. Dhugumaan akka dubbii kee kanaattis dhaga'uudhaan yaada kee yaada Waaqayyo gooftaa maccaadhaa raawwanne akka dabarru nu gargaara. Arrabni keenya hiikamee imaanaa galfata wangeela nutti kenname galmaan ga'uudhaaf ati nu gargaari. Ogummaa nuu kenni, ayyaana kee nu baay'isi, amajaajii keenya isa kanaan mormu dhugaa keessa nu keessaa balleessu humna du'ee du'aa ka'u Yesuus Kiristoos gooftaatiin nurraa isa ifadhu. Ayyaanni kee nurratti haa guddatu. Sin kadhadha yaa Waaqayyo, guyyaa har'aa kanatti adaraa kee imaanaa kee warra fudhatan tajaajiltoota geggeessitootaaf sin kadhadha. Bara isaaniin galfata sitti kenne. Isaan yaa Waaqayyo dhugaa kee fuudhanii saba kee dura dhaabbachuudhaaf adaraa kee fuudhuudhaaf dhiyaatanii adaraa yaa Waaqayyo sana galmaan ga'uu dadhabanii warra itti faradamu akka hin taane, warra gatii isaanii dhabanii salphatan akka hin taane, halkaniif guyyaa rakkinni yoo jiraates, ari'atamuu yoo jiraates, arrabsamuu yoo jiraates badhaadhummaa guddaatti lakkaa'atanii, ulfinatti eebbatti lakkaa'atanii hojii kee fiixaan baasuu akka danda'aniif ayyaana kee isaaniif baay'isi. Gatiittii bal'aa isaaniif kenni. Obsaaf amantiidhaan isaan guutu. Ija banamaa isaaniif kenni. Maqaa Yesuusiin haalli baraa ittiin bitaachayin ogummaa kee ogummaa Waaqayyootiin ijoollee kee geggeessi. Biyya lafaa isa hamaa kana keessatti hojii kee akka hojjetaniif isaan waamteetta. Biyya lafaa isa hamaa kana keessatti isaan eegi malee dabarsitee hamaatti isaan hin laatiin. Ati amanamaadha. Hin goota. Dhugumaan nama geggeessita. Nama waamtee nama hin dhiistu. Namaa wajjin hojjetta. Galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Dhugumaan humna kadhataa, ayyaana kadhataa, dandeettii jabaa isaaniif laattee jabaatanii hojii keetti dhufuu akka danda'aniif immoo isaan gargaari. Kana gochuudhaaf ati amanamaadha. Galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo sagalee keessa gaarii kana karaa adda addaatiin kan dhaga'an nu keessa kan jiran, olloota keenya kan jiran, hiriyoota keenya hundumaa dhugaa kee isa dhaga'an kanaan isaan geggeessi. Waan nu dhageesseef ulfaadhu. Dhumni keenya, barri keenya, barruu keessa qulqulluu irratti nuuf haa ta'u. Kiristoos Iyyasuusiin. Ameen. Waaqayyoo bara keessan eebbisuu eebbifamaa. Sagalee Waaqayyoo isa dhageessan kanaanii obboloota keessan, firoota keessan, hiriyoota keessanii sooraa sagalee Waaqayyoo isa dhageenya kanaa isaanis dhaga'uu haa danda'anii. Waaqayyoo bara keessan eebbisuu nagaa Waaqayyootiin.